بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، hawaasa keenya، ummata keenya، ummata islaamaa ka dhiiraa fi dhalaa، ka xiqqaa fi guddaa, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eega rabbii keenya galatoonfannee, warra muwaadaraa konferansii hangana miidhaaydu tanaa laffaatii hedduu laffee kannagee bakka kanaatiis eegee hunduma isaaniitu galatoomaa jennaani. Baarakallahu fiikum, fajazaakumullahu khayran ahsana aljazaa'i jennaan. Lammee isaa wanni armarratti sheeka keenya Sheek Kadiir ilmaa kiyya namaa yogguun hajjiillee itti dhiisee deemuu ture, ganaallee naa guddadhu, ulfaadhu, jabaadhu, ilmiin te ilmii barakaa si haa taatuuyi jennaan. Gizee dheertuu waliin deemuu gartee turree, sheeyni keenya umrii rabbi haa dheeressu, Sheek Muusaa Su'aalaa haasawa hedduudha isinii haasawe. Haasawa waan nuti hundinuu silaa haasofnu haasawan. Abbaa keenya, sheeka keenya Sheek Aadam Tuulaa jannata rabbi haa kennuuf. Jannata rabbi haa kennuuf. Maaddaa araashii namni uume waa'uu tolche abbaa keenya, sheeka keenya Sheek Aadam Tuulaati. Maaddaan araashii ta biyya keessa wal geesse tun. Kanaaf wanni harma irratti isinii dhaamnu, barnoota isinii dhaaman san, maaddaan araashii jabaattee barnoota qara'uudha qabdi. Dhaamsa olomaa'iin isinii dhaamte sun osoo hin laafne, dhaamsa sheeyni keenya Sheek Muusaan isinii dhaaman akkaan akka hojii jijjiirrataniin jaanii taati moon taatu. Sheekottiin na boodallee harma keessa hedduu jira. Hunda qalluloontu dhuma, hunda hirrufoontu dhumaa jaan. Dubbiin irraa akkasi sheekottii hedduu harkattaniiti kuti kutii godhamutti jirti. Ani dhaamsiniin isinii dhaamu. Na dhageessaniimi? Joollee kursii baajaaj, kursii matoora, namni kursii baajaaj irraan gad taa'e jiru kursii ulfinaarra gadi hin taa'u. Joollee nu duraa israafan godhina. Barnoota diinal islaam haa barattu ijoolleen. Barnoota idilee haa barattu ijoolleen. Kutaa 8ttiin fatanaa kufe. Kutaa 10tti maaree ta'e, maaree taata qabxii takka qabxii maaree ta'e, osoo maal eeguun namni qabxiin isaa maaree maaree duraa ta'e, osoo dhalaa kotaasisuuti, osoonii fi barcaa je'ee bakka maletti if gannequuti, osoo tiitookii fi feesbuuka jala taa'uuti. Namni nama guddaan tahayu, doktoraan tahayu, aalimaan tahayu, yeroo isaati waan saniif kennuu qaba. Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'ab jee Ibnul Qayyuum al-Jawziin. Maqaan ulfinaa laffaatii boodaa jaan. Maqaan ulfinaa eega laffaan booda. Biddeena arraawaa tokko, daabboo arrii baaftee takka nyaatanii yuunivarsiitii keessatti san booda doktora ta'an. Darasaanoo kaareeda qabu kanaatiitu akkana saanaa harka irratti if laalaa, ah yaaboo yoomumaan qaari'aa tana jalaa ba'a, ah ah jecha boodarra sodaatee miika jijjiirtee darasaan amma saanaa amma eessa keessa kaa'uu eegalan. Miikaa yogguu warra qaariyaa isaanaatti as kennan keessa suuqeet assalaamu alaikum jechaa qalbii nagayaan deema. Wahuma se'u jira namni isaanaa san malee isaana quban qabu. Nuti duratti akka nama mana taaziyaa, amma taaziyaan sanuu akkuma tokko isin harka tattaate. Akkana namni guyyaa qorii kana harka irratti if tuffate darasichi galuu dhiyaatee beeka. Guyyaa akkanatti if harka waa laale qaraatii keessaa galuu deema. Akkanatti gartee laffa'aniiti aalima tahan, doktora tahan, abbaa qabeenyaa tahan. Kanaaf barnoota jabaadhaa, waa baradhaa. Namni sammuu isaa tana memory-n mataa kana keessa jirtu tun ta silkii tun ni guutamti, ta komputeraa ni guutamti, memory-n addunyaarra jirtu hundinuu ni guutamti. Mataa kana ittiin waraaba yoonii fi jette, mataan kun yogguu takkallee hin guutamu. Kanaaf walumaa gala dhaamsi kiyya, barnoota jabaadhaa, yeroo teessan if dura israafan godhinaa bakka hin fakkaannetti. Namni baratee biyya bulcha, baratee nama salaachisa, dalagateeti abbaa qabeenyaa gartee tahaa. Yeroo teenya eeggannee akka barnoota jabaannuun jaa. Isinii taati hawwan ni taati. Isin hoo, uummanni dhiiraa reefu harka ishee Muusaa jala irraa baay'ee lama yaaboo harki waa waan jiruutiimi. Adii dirree tana hunda waliin geeysani. Warra adii guutu Rabbi isin haa godhu. Warra adii guutu Rabbi isin haa godhu. Laan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii kajaan saree waa beeytu yoo kaatee waa ajjeefte qabdee isinin fidde, waan san nyaadhaa hiijaan. Sareen barnoota hin qabne yoo waa ajjeefte qabdee isinin fidde, waan san hin nyaatinaa jaan. Innaa barnoonni saree keessatti illee addaa nama baasa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam yogguu nama owwaalaan idda takka namni dudu'ee, aboo meeqamii Quraana irra beeka jee gaafata. Kanaa Quraana irra beeka yogguu jaaniin, kana laadii keessa durachi kaaya. Yogguu namni dhumaatiin hoddommaate, namni shan afur akka inni yogguu guyyaa tokko du'e, qabrii takka qotaniituma ka Quraana irra beeku laadii xarafachii aanu kaayan. Ka Quraana hin beekne kana kara hulaa laadii kana kaayan. Gartee Faaxuma? Aisha? Maqaanuma baafattee Faaxima? Salaataa hun qabdu badakaddo. Ha salaataa hun salaanne Faaxuma? Ooy! Ooy numa beeyt. Maqaa Faaximaa kana birraa jijjiiriyee ishii baafadhu yookiin. Yoo Faaximaa nabii kataatu taate dalagaan si godhuu qabdi. Sirraan kaayee Aisha. Sanuu Aisha yogguun je ooyi jetti. Aishaa warri ergaa Rabbii san alayhi salaatu wassalaam. Safaaxaadha maqaan Faaximaa fi Aisha. Hidhii diimeeffatanii kana yaatan. Islaam akkanaa miti. Amma namni harma keessa jiru Rabbi isin harka baasaan jiru mahi meeta osoo xaara qabduu salaatan qabni as keessa jiru. Laal wayiin ibalu ji'an amma ifiifu. Wayiin jee amma warri salaata jirtan harka baasaa jiru. Ta'u ee yaabooni qaanyooyitanii dhiisa. Kuni kana barnoota jabaadhaa. Lammee isaan boona dhageessanii biiti. Aadaa fuudhaa heerumaa waan diqaalaa biyya keessa hoddomme. Gaafattii sarmarraa hiyyeetiin deema. Dhiiftanii mi amma? Dhiiftanii? Allamaganiis. Reefu ishee Muusaan isin hin gaafanne? Maal jee jettanii? Dhiifnee jettanii dhiiftanii duuba. Aboo dhiirtii himaa haa isaan kan. Itti jiranii? Allamaganiis. Gumaataas. Aruusbaas. Laalaas. Safii haadhaa. Horii haadhaa. Bada kijibdu. Asa dhiifne boo Rabbi isin haa qajeelchu. Laa qajeelloo nu hadhaa jaa malee akkanatti namatti hin kijibina. Isinoo raabsaa bulee. Raabsaa bulee. Rabbi si haa qajeelchu. Hogguu intala laaluu dhufan huccuu hiikeet hashara taakka, quxxee lama, tamboo sadii, maaree afur. Hashara tokko hafee deemaa fidaa jaan. Ilaa amma hafee misanu haftee san raabsaan hin jiru. Dhiiftanii ganaallee Rabbi isinitti hin deebisin. Waan biroo taafee jire takka gabrummaatii sanillee Rabbi isinirraa hambisu. Rabbi isinirraa hambisu. Intalti dhaata mana isiitiin toltu. Eega heerumte daaba naa bitiif. Maaree naa bitiif maal naa bitiif kun hin jiru. Yaa maashara shabaab man istaxaa'a minkumul baa'a falyatazawwaj jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni dhalaa yogguu fuudhe huccuu bituufii danda'u. Nafaqaa huccuu taaka jaaqa. Maarii mana keessa ol naqatu. Waloo kuusa afurii. Kuusallee osoo taatee hin jee. Meeqa? Nafaqaa waan nyaachisu taakka jaa. Maarii waan nikaan itti hidhamu. Maariin san hangami? Hangami? Qarshii 3 jiiha. Qarshii 5. Yoo isin koottaa na bira gamana noolii teessanii wajjin qarshuma 50 fudhadhaa koottaa. Nege humaaniin isinii kanna dubra kiyya tokko. Isin hin taatuu tun. Nabi dhalti. Nabi dhalti. Du'a nama oolchiti. Annam tokko maqaan dhooyin himmaas. Maal jette boo? Kanaaf aadaa fuudhaa heerumaa xiqqeessa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilaala kiyyaan dhalaan barakaa qabdu dhalaan yogguu fuudhan namaa bultu dhalaa waciin isii xiqqootii jedhe. Dhalaa waciin isii xiqqoo. Gurra bira dhufeetiin sii maanganaa ol. Dhalaa waciin sii xiqqootu mana namaa bulaa. Bada gowwitti haboon tantee dhufteeti gurbaan waa sii godhee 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 hin godhu hin godhu. Amma kanaa siin godhee siin godhee hin godhu hin godhu. Gurbaan namaa garaa hin garsiisinii siin jedhe. Tanuma reefu subaataa afaan walii kaayaniitu galgala hidhiin isii. Eh? Kanuma reefu gammachuu wajji oolan irra baatee fi miree kitaabasi obboleettii guddoodhaan ba'an, aboodhaan ba'an, adaadaan ba'an. Sirraan kaa'e. Kakadhu ka anna bira hin jirtu jii. Nama sin beeyne gurguru. Nan gurgurtu. Hin jirtu. Eh? Intaltinii fi gurbaan guyyaa kaan wal lolani sokkitee nuu galcha didde dura maaree godhaaf addaa hiikaman. Ta biroo gurbaan fuudhe ati bada gowwitti haboon tantee jaarsa siitii wajji jirti. Obboleettiin tantee guddoon jaarsa siitii wajji jirti. Adaadaan jaarsa siitii wajji. Ati gurbaa warra Yuusuf dhabde. Mee laalaa gowwitti. Waliin sobe moo kam? Akkanumaami? Mee ati sila aaqila taatee silaa gizee sana akkam ta'uu qaba? Hayi adaadaa tiyya taate taate Adaadaan maal jetti yogguu isinni si galgala siin jee garaa if hin garsiisin jettee kuttee mire isin si bira. Ati duraan galgala taraa 3 dhungattaa mire galgala kana taraa 10 godhu qabdaa wati. Nagayaan bultiin tantee oowwite. Adeemsi namni itti deemu kan. Daabaa fi shiitaa fi diriyaa fi baaweynii fi jaabboonii fi jinni jaabboonii fakkaattu. Aderee biyyootii fi jijjigaa fi diree dhawaa dhaqii bitan. Muumma kiyya kana bakki irraa bittu hin jiru. Si galtee? Gurbaa kana bakki irraa bittu hin jiru. Gurbaa kana jabeeffadha. Aboo isin sheeyni keenyaas amma isinii dhaaman. Namni dhalaa zallamu, namni yataamaa miidhu, galanni isaa ibidda jaan alayhi salaatu wassalaami nabi. Qaallichaatiitu shuuroo kan ol dedderbee yaa shuuroo jeen. Si liqimsuufi malee si sossobuufi miti jee. Dhalaan kun jallina tokko qaba. Hee bakka ittii jallinaa san miicaa isaan huccuu nurraa miican taakka ja'a kaaboo biddeena isaan nu kannan. Kasha isaan nu kannan ka fidan san halkanillee qoonqoo wayii tana makkannan meeqa bakka jallinaa san tanaan firraa cufuudha qaba. Taate moo hin taane? Taateemi? Nabiin alayhi salaatu wasalaam hin dhalaa tanarraa yoo waa garii jibbitan waa garii irraa jaallatan ilmaan fa'i isinii horti. Qoonqoo fa'i isinii kenniti huccuu fa'i isinirraa miicci bakka jallinaa san kanaan ifirraa cufaa ija. Hin cuftu ati kanatti yoo jammaa kanaan xaliilichee akka bishaanii san godha jette Cinaacha Aadam karraa gubbaa kanarraa tolfamtee jeeqa bitaachaa. Lafee cinaachaa tana immoo yoo lakkoofne tuni guutuudha ammaa tun nu cabxee jirti abbaan takka hin jirtu. Jara tokko nurraa fudhate. Cinaachi dhiiraa ka bitaachaa taphaa lafee takkaatu hin jirree jaa. Gamana as kutte. Kanaaf ati gizeen ammaa laal oogitu fallaana. Abbalooytoo bultiin balleeysinaa, bultiin jabdu. Akka dhiirtii alan baane namni godhuu qabu isin. Waan gurraa ta inni isinii bitee fi huccuu hanga Rabbii isaa laaffise ta inni isinii bite isa dura isa kaayyattanii isa dura akkana jettallaa. Eh? Isa kaayyattanii bira gatteessan. Huccuu inni isinii bite guyyaa aruuzaa kaayyattanii, guyyaa haramaayee yaatan kaayyattanii, mixiqasho kaayyattanii, guyyaa allamaganii kaayyattanii. Inni jaartuma namaa yogguu arke, ah, woo osoo tiyya tuniis akkana taate. Boo akkam jette, akkanumaami? Akkanuma haa. Wanni si ari'eef namni gariin shiita darsa tokko ka mana keessaan dalagan, ka loon jalaan faltii haran, ka shurufkaan isaanii usa oh nama jeche kana kaayyatee bira kanatti sarraattanyaa biraan jira, jaartii biraan jira, dubbummaanuu isaan gal. Eh? Mee tanaa ol akkam jeetiin sittiin? Silaa bar hoquttiin isin qaraayisuu qabatana silaa warra dhageeni. Eh? Rabbi isin haa qajeelchu. Amiin jaa, Rabbi isin haa qajeelchu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Aadaa fuudhaa heerumaa dhabama Rabbi isii haa godhu. Aqiidaa ummata salafu saalii irra warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Waa'ee sheekootii irra amiin hin jettanii gandaan. Jaaha. Warra jannataa Rabbi isin haa godhu. Ibidda jala Rabbi nu haa godhu. Karaan nuti irratti jiraannu karaa ummata salafu saalihimi. Aqiidaa teenya gara ni galla. Hadiisaa Quraana jala yaana. Karaa ummata sahabaa yaana. Karaa ummata taabi'aa yaana. Karaa ummata atbaa'u taabi'iinaa yaana. Karaa ummata salafu saalii yaanaami. Ahbaash firraa eeyna. Hawaarija firraa eeyna. Waan ikhwaana fakkaatus firraa eeyna. Ummata salafa maqaa salafaa himatee yaa'u tokkos firraa eeyna. Aqiidaa ahlusunnati wal jamaarra Rabbi nu haa jiraachisu. Amiin jaa. Laal, milikkata ummata kanaa raayyuma walaloo raayyaa tana faaha. Ka Nabiin alayhi salaatu wassalaami hassaani mee walaloo tee tana naa ji'i jeenii bar. Tanuma akka reefu shee Abdooyyuu sanka. Ustaazanas faa yaa gabba'uu deema. Shee Abdulatiifuma kana, shee Ahmad Watar kana, shee Muusuma amma reefu isin gorse kana, sheekootiin tun sirriirra hin jirtu isiniin jaan. Anallee ittuma idee haa. Shee Abdulatiifuma kana fa'a. Ummata akkasii ni feetaa? Falee asuma ta'a usee jaluma warra haajiitiin bulee malee afaan lama sin ta'iin ja'a taa'ee. Eh? Kanaaf nuti ilmii kitaaba irra qaraane. Kitaaba irra qaraaneetuma gatteenyee qaraa'isu jira. Waan guyyaa keessaa dhufee maqaa nama jijjiiru akka kubbaatti arma achi nama dhidhiitu Rabbi nurraa haa qabu haa. Rabbi nurraa haa qabu. Nama olomaa mucaachisuus kaa Rabbi nurraa haa qabu. Dallatul aalimi, dallatul aalami jaan ummanni mucucci aalimni tokko mucucaatu mucuca aalama guutuutii jaan. Namni tokko yogguu sheekha dogongorsiisu, dogongoruun sheekha aalamni kun dogongoruudhaa jaan. Yaa nisaa annabiyyi lassunna kaadi minan nisaa. Isin yaa beera nabii akka dhalaa ummata birootii mi eeggadhaa hiije. Kanaaf inshaa Allah sheekootiin na booda hedduu jira. Hangumaan isin hime kana ka barakaa Rabbi isinii haa godhu. Amiin jaamee gandaki. Maallaqa kannitanii maallaqni isin kannitan ka barakaa isinii haa ta'u. Ka barakaa Rabbi isinii haa godhu. Balaan isin hin arkin. Yaa warra awmaraa isinii kun nuu taatani. Eh? Nutoo isinii taanee. Eh? Ammoo nuti isinirraa gammanne, mee Rabbi isinirraa haa gammadu. Rabbi isinirraa haa gammadu. Rabbi isinirraa haa gammadu. Yoo tun ta'e isiniin jenne tun gaa isiniin ta'in xaafiin akka jettee jaan adda boolla adda oollaa jette jaan xaafiin. Adda boolla yoo boolla isin nayna adduma oollaa. Yoo wanni nuti isinii himne kun isiniin ta'in ka adduma oolla qofa. Taatee isinii. Salaata ni jabeessitanii? Salaata ni dhiiftanii? Bakka qarxaasaan dhayitanii? Bakka bida'aan dhayitanii? Bakka shirkiin dhaytani? Jaarsa keessan ajaja gootani? Jaartii teessan hin zallamtani? Ilmaan diin irra guddiftani? Yaa bootana ol maal toofeemi jannata rabbii isinii haa kan. Jannata rabbii isinii haa kan. Jannata rabbii isinii haa kan. Jaldeessikki jee jaan. Hubana keessaa qaallichi baasii ija dura qabna. Ijuma keessaa fuudhee harkarra kaayee amma gizeen jarjara abbaa keessa laallataa je'een. Dhageesse? Gizeen jarjara abbaa keessa laallataa je'een. Amma dubbiin tiyya akkasiif deemti. Sheekootiin na booda jira. Jaarsi keessan ka siyyaaraa dhugu ni jira. Citteen naaftee bakki tuni. Ka dhuguu jira. Isinumaan gaafadhee beeka. Hee yaa shamarree tiyya yaa dubura kiyya jaarsa sijaaraa rabbi sirraa haa qabu. Hasin aarsine si haa kan. Hasin daarsine si haa kan. Hasijaaraa sitti hin aarsine si haa kan. Hataa'u mul'atu si haa kan. Hadeemu mul'atu rabbi si haa kan. Harkarra sirra kaa'u si haa kan. Hagurshaa afaan si kaa'u si haa kan. Hasireerra si kaa'u si haa kan. Hasireerraa sin qaarsine si haa kan. Addunyaa barakaa qabu rabbi si haa kan. Amiin jai. Yaa hawwan kiyya isinis jaarsa keessan ka sijaaraan afaan acheessite kan rabbi afaanii haa darbu. Amiin akkatti irraa hambiftu si himu. Ee jeeqa isin gurra qabadhaa boo qabattanii gamni dhiiraa kun gurra qabatanii haa gurra qabatanii jiran isin akkatti irraa hambiftan hogguma inni halkan ifiifuu kataf jaami hogguma inni halkan si kataf jechuu deemu Uff! Jii funyaa qabadhu ah sumaan jaaladha silaa. Ah! Jii akkanatti ichi garagali uff haayamee huma jii. Maaluma yaa Faaxumaa afaan kee kadhaadhaa ajaa'iba. Silaa sumaan fedha wallahi yoo Faaximaa tiyya irra malee ani dhugu dhiisee hanganallee wallaaltee mi'a. Haa gurra banadha amma isin. Banattanii dhalaan kun dhuguma rabbiitiin isin jaallata. Wallaahi an amma yoo tusii tana duuba waan san dhugan asitti taa'uu hin danda'u. Nama affanti wanni dawaa siyyaaraa isin faayidaa siyyaaraa isin himu eejaaha faayidaa siyyaaraa himu tokkoffa haxiran barbaadu. Taaka jaa lammeessa dullumtitti hin dhuftu. Lama jaaha sadee isaan sareen hin ciniin. Afree isaan hattuullee mana nattu. Meeqa? Hattuun mana nattu jechuun akkami jennaan halkan kana ka jechaa bulaami ni dhagee jeetuma hattichi harmuma moggaa taa'aa bula. Faayidaa siyyaaraa jaaniin. Ooyiruu tasin seenu sireen hin ciniintu jechuun bordoo dhaabbachaa deemaa miire. Sareen nama bordoodhaan dhaabbachuu haa wayii itti as deemti. Hin dulloomu jechuun hoo akkami jennaan bakka dullumaatuun eegu haa osoo inni dardaraa somba isa dhooyteemi. Osoon dulloomne du'a jechuu haa adeero. Takkamittiin sii galcha dubbii. Qurree naa hambi qurree si haa qurru. Qurree bada qurree. Qurree jechuun tarraa dhuganii hambi ah qaraate tunillee isin kana keessallee hin dhabamtu barta jaarsaan mee takka as darbi ta'etu. Allah Allah taraa takka isaa baakaa achi darba taraa takka isii achi as darba kolkoloo. Dhalaa sijaaraa dhuydu hija mee hijaab irraa jai. Dhiira sijaaraa dhuydu. Mee sijaaraa tana rabbi si haa ajeessu. Aamiin jai. Galgaluma kanarraa gaa bultiin diigini abbaa manaa wal jaallannaa ee sijaaraa sheekootiin haraami jette anas booda hin bitu naamusaa sijaaraa galgaluma kanarraa eegaluu qabdan. Jaarsa keessanii wajjin jannata seenu feetaniimi? Ibidda dhaquu ni feetanii? Guyyaa qiyaamaallee sijaaraa takkaan qabsiisadha yogguu jee boo Hayya bakki irraa qabsiifatan achi ichi dhaqi. Hogguu ibidda dhaqe dhuftee gibu. Muhammad ibiddatti dibu seeni jechu dhuftee siyyaaraan ibidda isin geessuu jiraatti. Meellaa kana yoo namni wal lola qabaate laal si inni hin qabu. Mataan dhukkube ka wal lolaati ka if quban qabne basbas jecha goota kanaa qabsiisime jee dhaqee ka wal lola eeguma takka aarsee sa eessaan dhufe boo Allah. Haaya. Ni jira jaa Allah. Kanaaf inshallah du'aa Rabbi nu haa qeebalu, du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Sheekoo arraaf hangana naa guddifadha. Mixii yogguu walitti sana kan waliin jetti jennaan wa in rajaanaa rajaanaa wa illa aakhiratu tajma'unaa jetti. As booda wal agarruus wal agarre yoo wal agarruu baanne silaa'u guyyaa qiyaamaa wal agarra waliin jetti. Rabbi nu haa aafiyyu hanga gaafa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum.